Kophaa wajji taa'e. Maaliin sodaadhani beeyta wanni akkas godheef? Wanni akkas godheef namni niyyaan isaa guddoon kanaaduma dhufuu taate. Miskiina wallaahi. Akkasii beek. Wanni inni itti wareegama kafale. Wanni inni Naayiroobitti wareegama itti kafale. Yugaandatti wareegama kafale asuma dhufuu qofa taate niyyaan isaa rakkisaadhaa beek. Waan manaa baheef dhaba namni gizee garii ta lafaa fuunatti ta ukaa buute jedhan Oromoo akkas jettii beek. Waan lafaatiin fudha je'ee namtichi gad je'ee ta as jirtu buute bar. Namni bar akkasiimi bar biyya tana wayita dhufnu baabaa keenya waan hin qabne dabalatuu dhufne malee waan qabnu kasaaruuf hin dhufne bar. Akkasi beek. Waytuma as dhufnu waan xiqqoo qabnu irratti waan hin qabne dabalachuu dhufne. Jiruu nu harkatti laaftee jiruu fooyyee wahii barbaanna jennee jiruu fooyyeessina jennee amma yoo sobuu baanne kanaa ol wanni guddaan ni jiraam. Dur adeeroon akka reefuu as dhaabbatee nu dubbatu haajiin kun rakkootu biyyaa isa baase. Rakkoo siyaasaa isa baase. Rakkoo jiruu jireenya biyya sanii isa baase. Amma dargaggeessa eega dhufee baatii jahaa kana maaltu biyyaa baase? Maaltu baase? Biyya ammallee akkuma gaafa Hayila Sillaasee jirti. Miskiina wallaahi. Namtichi kun wanni deemuuf jiruu fooyyeessuu barbaada. Yoo sobuu baanne hanganumaa beeku. Jiruu irra wayyaa barbaaduu jiruun inni keessa jiru sun hin mijjooyne wanni kuni jiruu fooyyee jiruu fooyyeessuu waan jaantu. Akkasii miti. Jiruma fooyyeessuu manaa baane tana. Ana tanuman isinii hima kitaaba dheeraa birootiin. Namni jiruu fooyyessuu tanaaf biyyaa bahe kan milkaawin hedduu jiraa beeka. Ijoollee dur biyya tiyya gaafa biyyan an jiruutti xaasaa niidoo fi dhagarra tetteessu karaa magiinaa afaan. Odoo dhagarra teessuu dhagaa hajarul aswad fakkeessiti. Hoggu takka hin qabbanaa'u dhagaan sun tokko irraa kuu ka biroo dhufa tokko kutu ka biroo dhufa oowwuma gizee hundi. Ijoollee sanin akkasumatti biyya takka ta magaalaa keessa dhadhaabbattu arge biyyuma faranjii tana. Akkuma gaafa ganda kiyyaa sanitti. Biyyaa bayaniifis waan milkaa'anii beeku. Tanuma akkam magaalaa keessa dhadhaabbattu. Boo ijoolleen tun maal taate? Ijoolleen tun amma dura hin galmooyne, manan arganne, seestama keessa hin seenne, huma takkaa miti jaan. Beeki akkasii baabaa kiyya. Namoota duruu waan hin taane seenee geeba ol qabee geeba ol qabee anumaa deemu kana biraa zigzaaga dha'u asirraa akkana furgaa'aa deemu. Ijoolleen an beeku beeku. Gandan an beeku irraa ta dhuftu. Ka zigzaaga dha'u kana ija tiyyaan arge magaalaa birootti hin mara. Sheekha namni akkana ta'e gara 100,000 dhiyaatuu deema anaan jette ijoolleen. Zigzaaga kana gartee mi tokkicha kana laaliin jedhan. Akkana dhiyaate jedhan. Baqatanumaa jecha milkaawaa namni. Maal jettan? Yaa obboleessoo mee na dhaggeeffadhaa naa waa isinii himaatu. Ee miskiina wallahi. Yuriidu almar'u an yu'taa munaahu wa ya'ba Allahu illaa maa araada. Namni tokko milkaa'uu barbaadaa jedha. Namni kun walalii walaleessee beeka. Islaama tokko nama islaamaatu waa walaleesse. Walalolleen abbaa fakkaattii beeka. Reefu sheekiin hoggaa walaleessan walaloon sheekaa sun sheeka kana fakkaatti. Odoo amma namni biroo tokko as dhaabbatee walaleesse walaloon sun isa fakkaatti. Yoo fedhe mormi dubraa haga dheeratu, funyaan haga dheeratu, rifeensi hanga dheeratu nutti hima yoo fedhe. Li'annahu waanuma isa keessa jiru haasawa jechuudha. Akkasii beeka. Namni waan isa keessa seef ta'e. Ee miskiina wallaahi. Waan seef itti ta'e afaayinaa haasawaa bara. Walaleessee namni islaamaa kun yuriidu almar'u an yu'taa munaahu wa ya'ba Allahu illaa maa araada. Namni hundi akka yaanni isaa isaa milkaa'uu fedha. Ammoo Rabbiin akka ufii fedhe malee hin godhuu jedhe. Masii galee إذا لم يكن عون من الله للفتى فأول ما يجني عليه اجتهاده جee kunis yoo gargaarsi rabbii karoora kee keessa hin jiraatin dura karooruma kee kanaa si balleessa jedhee beeku akkasii beek tanaaf walaa taquulanna lishee'in innii faacilun dhaalika gadan illaa an yashaa Allah hoggaa karoorsine hunda inshaa Allah jenna. Bismillaahi Rahmaani Rahiim jennee karoora eegalla. Karoora 2025, afur silaa dulloomsuu jirra amma. 25 keenyee finnee maaliin goolabna? Maaliin goolabna? Inshaa Allah jenna. Akkasii beek, kana barakaan nuti akka nuti itti bobbaanee gallu kana. Namni milkii barbaada yoo jiruu fooyyee barbaada biyyarraa ba'e namuu kallattii qaba, masmara qaba. An amma waan sheeka ta'e qofaaf himi beek. Hoggaan amma waan kana haasa'u akka waan nama gama ufii haafuu yoo si fakkaate ni dogoggortaa beek. Gaman qabu ani. Hawaasa kana qaba malee. Gara tokko kan inni ofii itti amanetti nama gamas fiduudhaami. Dhugummaan lafa jirtu. Tuuta lamaa jira. Qajeelloon irraa katabadhu. Tuuta lamaa jira. Tuutti lamaan tun takka eega Naayiroobii fashalte ilaa asittis ni fashalte. Kabaddan si kaase gammoojjitti illee si jalaan hafu jedhe. Hogguma dhudhuufaa harra baatu akka harree boojitu si beeke jee. Akkasii beek. Akkas jetteen namittiin, hogguma dhudhuufaa harra baateen akka harree boojitee galtu si beeke jedhe. Hogguma amni tee achirraa kashlabbee taate bakka ati dura qubattu sanirra, tuutti gariin ta guyyaa halkanii jirjiirrattee halkan guyya jirjiirte. Halkan waa hadheessaa bultee guyyaa rafaa oolu. Miskiina. Eegi ilaal. Nama kana amma as dhufee milkaawa. Maal jettan? Yoo immoo haa waluma sobnu waa khayri maal rakkoon qabu. Namni achitti jimaa goggogaa cafaqaa ture asitti kana fuudhaa bee. Sarara kanarra namni deemaa dhufee akkasumaan magaalaa seene. Wallaahi nama Rabbi rahmata isaa godhe malee wahiin milkaa'uu dhiisi fayyuma dur manaatti dhufe san dhabatu. Ani nama fayyaa hin qabne Minisoota mucaa maraate haa ganda tokko keessa olii gad deemu, mucuma keenya, aboo mucaan kun maal ta'e yaaboo, fayyaa dhabe mataa isaa jedhan. Ijootiyyaa hin argee beek. Biyyaa bayaniif milkaawan moo yoo karoora milkirra deeman milkaawan? Yoo karoora milkirra deeman milkaawan. Jiruma tana jiraatuufu, waanuma dalayde seef godhuufu, wama xiqqoo takka argatuufu sarara masgiidaa fi hawaasa muslimaa kana keessa seenuu qabdu. Sararri kun yaa'iin qabu. Yookaan karaan biroo karaa faallaati. Karaan sun immoo nama milkeessu. Ijoolleen haarawni biyyaa dhufaa jirtan hadaraa waan isinii dhaamu, sarara abboonni isin dura dhufe keessa jiru kana seestamuma biyyaa sana osoo hin ta'in seestama manguddoo kana jala seenaa. Maaliif isin jedhani beektaa? Akhiraa fiimi. Duniyuma tanaa'uu waan dalayde argachuudhaaf, duniyuma tana irrattuu waan barbaaddu argatuudhaaf sarara abboota laffa'aa jiruu kana keessa yoo seente qofa. Waanuma ufii feetun dhuftee magaalaa xarafa mayte. Waan ufii feete guyyaa hanga rabbi dalaydee galgala waan feete galte. Adeemsi kee kun kophaa ta'e fuulli durri isaa nama rakkisaa akka malee taata, akka malee akka taatu immoo ani hin fedhu. Akka malee akka taatu hin fedhu. Isin warri biyyaa namni tokko haaramni yoggaa dhufe wayillee godhuuf yoo baattan welcome jaan. Masii galee namtichi kun haarawa Afrikaa dhufe ba'aa nurra ta'ee nu rakkisa jettee yoo dheessite siif beekaa beeka. Baga nagaan dhufte jaan, nama kana hoottu gara masgiidaa jaan. Namni birootu asii bitadhu asii gurguradhu jedhanii magaalaarraan deemanii fi sabilillaa jedhanii barsiisaa turan. Duru namni baqate naa himaa ture. Warri cheerchii wayii, gareen waldayni gargaarsa wayii guyyaa alhadaa dhufanii manaa nu fuudhanii asirraa waa bitadha, asitti bashannana, asin maarroo ta'a jedhanii magaalaa nu barsiisan jedhan torbaanitti. Isin ammoo sanillee qabdan, amma nagumaan dhuftanii mana seentanii beeku. Warra akkuma magaalaa dhufee nyaata saree qofa bitatee galee naa himte ijoolleen. Akkasii beek. Isin immoo har'a mana firaa jirtanii nama wal beeku bira jirtan. Kana hundaa'u warra dura wareegameetu keessa dabre. Tokko mana bakka harkatti dhiqatan seenee, tokko bishaan oowwaa qofa banate, finiinaa qofa. Kalamaanii qabbanaawaa qofa banate. Oo, bishaan numa qabbanaawa jee kun. Kun immoo onuma oowwa nama guba jee. Tokkuma wanni bee. Kana keessa dabree namni qobatee akka kokkofla amma jarri kun. Silaa mudannoo himaa jedhani jarri kun ni himatu. Akkasii beek, ni himatu. Kanarraa baanee heddummaanee baay'annee waliin deemaa jirra. Kana karaa kana jala seennee namni haarawni illee nu jala deemee. Sarara bareedaa kana keessa seenee dalagatee horee, lammiin tiyya alhamdulillah hedduun waytan deemu waa hedduu jarrabe. An nama biyyoota heddurraa dhufe, Afrikaa tana biyya adda addarraa dhufe, ka biyya faranjii tana dhufe, hawaasa keenya kan dhufe kana waliin madaale. Kitaaba qofaami beeka, afaan illee beeku beekan, no fi yes beekaa beeka. Dubbii waa afaanii mi bar, dubbiin afaanii mi, dubbiin afaanii babaa kiyya aqlii. Dubbiin tuuta tana waliin mazzane, jiruu fi jireenya siidhaa laale. Wallaahi isin faarsuu fi miti, isiniin kun tuuta ufirratti hirkattee hojjettee jiraatu akkasii beek. Tuuta hedduu fidanii biyyarra ba'aa taate beek. Ayyaanni hogga dhufe hunda tuutuma san poolisii adda eeyti, warruma biyya takkaa fidan san ni qabdanii. Akkasii dalagattanii mana bareeda binna jettanillee yoo wal dorgomtan dorgomaa, makiinaa teessan oofattanii, maatii teessan dandeessanii, nagaan jirattanii biyya tana jiraatan. Warra immoo dhufee ba'aa ta'ee jira. Biyya takkatti arge, gosa sanillee himuun fedhu. Gosti xiqqoo kiristaanummaa qabdi. Isii turra wayya jedhanii guuran Afrikaa kanarraa. Bayitii wanni waggaa dhufte waan akkaa gara qabuumi ufumaaf wal tumus seente. Dhuydee wal tumtitu. Maal godhe amma poolisni? Jaruma kana adda eega. Ayyaanni dhufnaan poolisni ganda sanii ganna qaba. Tuuta tana adda eegatu. Ba'amoo ba'ame fuudhanii deebisuun hin ta'u. Wanni immoo akkana taate isin akkasillee mi beeku. Warra dalagatee jiraatu jiruu jalallee hin badinaa, ufillee hin dagatinaa. Amna bareedduu tanaa walitti siinee wal qabannee, iccitiin milkaa'insaa tokkummaadha. Waan akka wanni biroo hin jiru. Iccitiin milkaa'insaa tokko ta'uudha. Kanaafuu وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Hanganarra deemuun barbaadu, asumarratti gabaabsuu barbaada. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa warra haqa dhaga'ee jala deemu Rabbi nu haa taasisu. Rabbiin nu wajji haa jiraatu. Gargaarsi Rabbi nu wajji haa ta'u. Jiruu jireenya keessatti Rabbi tawfiiqa nu haa kennu. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله. تكبير تكبير. ما شاء الله، جزاكم الله خيرا والله عمركم. Rabbi fayyaa isin haa kennu. Sagantaa keenya akkumatti fufee jira inshallah. Gabaabsinee inshallah amma.